jechuudha. Kanaaf wal dhaggeeffannee yaada tokko tokko gamaa gamanaa manduuboon hoggaa dubbatte galla akkamitti galla inni bukkee lamaan dhuftan karaa hundaanuu dhuftan gara hundaanuu qabamoodha ta'ee ishii tan abbaa tanaan waa malkaa ishii haxaayyitii fi abbaa tanaan hime hamma dawwee kanuma jiggiriin jirtu isuma kana. Kanarraa qabannee ani wanni jennu akkamitti wajji akkamitti jiraanna, akkamitti gurra gachi eennaa fi amma kan gallee galleetu bittim jennee yaanamoo, haalli ittiin wal dhaggeeffannu jira moo, haalli ittiin bobbaanee gallu jira, akkamitti bobbaane? Amma kaleessa achirraa ba'an tuni achiisatti achi buluu dhabutu isaan kan ta'e sama isaa isa baree kan an amma akkamitti bobbaana, akkamitti gallaa jechuu walirraa in dubbanna. Manguddoon tokko lama kichaa dubbatu dhaggeeffadhaan inumaan isaa Abbaan immoo ishee adamu. Kai lafa. Ani waan dubbadhu kun ani xinnoonan jarjara wattichuma jarjaraan jari mee majammaraa oyaa obboleessa kaa awfi wal yaa goonu jenne awfi wal yaa goonu kaa ormi akki jedhu warri harkalleen hoggaa gosa biraatiin wal lole sidicha jaazuratti hoggaa sidichaa wal lole warri harkaa kan biyyaa bahe walitti siqee ilmaan walii baataya. Ilmaan walii baataaya. Hoggaa sidichaa wal lole. Hoggaa ilmaan walii baate baqasanii bahaa lolee dafara hoggaa biyyatti gale iddaa ofii guuttataya wal baqatee. Takka jee wal baqataa yaani wayyeeffatee hin jiru maaliif xurii ofirraa dhiqate. Nuyi amma wal baatuu qabna, walii baatuu qabna. Inni dubbii baatus, inni sabri baatus wal baatuu qabnaadha. Aadaan ormaa tokko kana yaa obboleessa kaa nu ijaarsi humna hin qabnu, afaan qabna maleedha. Lolli kun akka mu'atar biyyee baanu lola durbi yennuumi. Namni gaa maasaa maasaa likkiit bichi aramataa bichi tumataa hoggaa bal'ate hoofariitti kadhata. Hoggaa badhaadhe mata dhunge maa hin kadhata, wanni kun faca'aadha lolli kun. Lolli faca'aan ka'e kun lola gillisabii wal lole kan duratti wal lole hin fakkaatu. Abboo humna teessan nuu jabeessa. Xirrii waamicha hoggaa wal waamtan namni waamame nadhoon jabdullee dhiyaadha. Maqaa dhiiraa kana kabaja. Alli maganii inni jiraa dhala. Gaafa wal tuffannee wal hamannee qabna. Jiille gaatanumaa sadii silaa amma armoo jira. Jira jira. Akkana. Akkasi. Alli maganii ani wannan gaafadheef jecha sarxoodhaa bara odoo lamaa jiraate akka. Keenya addaan baasuufiimi akkuma kanatti bu'anee malkaa caffetti wal hamatuu hin beektan. Dirree isinitti bahe isin tuffadhee tan qaabsan dubbadhee beektu. Alli maganam. Baga dhalattanii suusii kiyya bakka na nyaatte naa hoxxan jecha. Waa suusiiti naa biyettanii dhuguma ilmaan qabdi jiillee. Baga jiraattanii rabbi ammaa isin nassaru wal gargaara. Wanni isin wal gargaartan maal? Waamicha wal jalaa owwaadha. Waan qabdan walii kenna, humna teessan walii kenna, laafaa tirsa, jabaan hin jarjarina. Namni hoggaa sidicha lolu, hoggaa wal lolu xiyyitii walii luqqisa. Akkanaami xiyyitii walii luqqisa. Isa jiru maaliif gargaarsa jecha yookaan achuma keessatti walitti gurguratu. Haa gurguratu immoo qaburra jecha gatima duritti gurguratu. Har'a lolli ka'e jee yoo har'a lolli karree jee daguun gaafa deegati jee hin tola. Hin tolu. Kuni jiillummarraa nama baasa. Gurri ganaa isin bada. Iyyitis walii luqqisa. Hoo sila guduunfitee lafa keesse har'a gurraaf kenni namaa kenni. Hiri jecha. Inni guduunfaa birrii qabduus, inni guduunfaa xiyyitii qabduus, inni billa qaraa lafa keesse hoo ofii hidhatuu dadhabe, hoo ofii qabatuu dadhabe namatti naa kenni. Atis inni itti kennite naa jabeessi. Abbaa dhiiratiin bobbaanee galuu, qeerroon bobbaanee galuun. Isinirra haa jiraatu. Amma yaa obboleessa kaan isiniin ja'anii baga loltanii dafartanii irra aantanii maqaa mijaa kennitanii isin takka immoo maddii mootummaati. Maddii mootummaati. Mangistiin hunda namaa bulchu dhufee jettan. Qaalii ganaa gaafatamtan. Rakkoo jiru ganaa gaafatamne. Kanaa miti. Ganaa gaafatam. Namni wassaname qaalii haa kennu. Isuma irratti dhiifne. Afaan afaan yoo dubbanne dubbiin takka takka hiiti. Nama hedduu waa dhaggeeffata malee namni hedduu waan dubbatu. Dubbitu dubbii hiika. Namni achirraa argatu. Dhibanaa teenya rakkoo teenya sirirraa hamma macarrashaa gara fuula duraatti akkamitti akka jiraan namni mootummaa ol aanaa biyya tana sheene hoo ganaa nu gaafate diidatti ergannus nama wassaname haa ta'u guutuun namaa waa odeessaa deemuun barbaachisu. Isa namni duraa du'ees rabbi haa sabbaru. Isa du'eefis rahmata rabbi haa godhu. Hamtuu nu oliitiin rabbi nurraa haa qabu. Isa nuu gadiitis obboleessa rabbi nu haa godhu. Duuba amma har'a armaa yaanee boru gaarri kun armaa oli jaruma kanatti dhiibnee gallamoo. Galleeti bakka tanatti gara galla jaraa gadi manaa oli akkamitti bulla. Mee baan biyya amma saargan mataan gubbaan hin dhufu. Suuba mataan gubbaan hin dhufu. Kanaami armaanis mataan gubbaa walakkoo mataan gubbaa maaliif hin dhufin akkanumatti jira jarri. Nuyi xinnoo kooma ubbinaa isinitti dhufne warri jala kana. Amma gaadachii nu olii kana isinitti amaanaa isiniin jenna gaanu. Jaarsi guddaan dubbate kanuma itti aanaan dubbadhe. Akkuma inni baannu wal bira rabbi isin haa bulchu. Adda teessan dhagaa rabbi haa godhu. Wahuu isin addan taa'ini. Dhuguma isin hamaanne dhuguma isin tuffanne. Bakka dhiiraa geessanii jirtanii waan dhiiraa hojjettanii jirtanii. Walaakin haa ta'u malee dhiirti hoggaa waa hojjatte odoo har'a 30 ajjeefne galla jarri nu buqqise jarri nu jalaan hafu. 30 du'anii gallaba hoo buqqisan sidichi nama sodaata.